الشمع أركفوني أكم جرتو نجاوة أي بك جرتني فكلت جرتني تسيني فاتها وجتشا أروني نم بيني وجرات أنا سيفان تو بين جدما أروني قناتك يا فارات هذا سبسكرايب لايك كتشو دم أنا كيا تدبا لما أكسم اسماتي كيا تا داشين جدا أروني دوران ترتني ما قد دعالة تو ما دعالة نيكسم بليس ما يا تو سينين جدا إجا مثلاً كيا أركب ديسني دي بي إيه جلالي دوغا فاجيني راتي ني هنداي جدا جلالي دوغا فاجيني راتي ني دانغا يوكا ني هندا فانجرو جلالي دوغا فاجيني هندانغو فاجيني يوكا جلالي دوغا وانتو تايني بربادو كيسا وانتو تا بربادو سيو تاان اغام بيكورا اسيني فانيمسا اسيني وانتا بيتاني كومنت جلتي وانت نراها في وجراتي كومنت جلتي نابري سوداني ايغا وانا بين متوكو وانا برسي سودا وانا هم بيني ولا رابراتشو دا سوشال ميديا كان فيدمنو اكاسو ما نما عرب صوفي واي نما لبتشون يرو هند برباتش ساميتي جيشارا اكاسي سنين جدا ايغا كرمت دوريك يرتيو سنين دي بيو جلالي فاقينيا جلالي لغا فاقينيا نيدانغا كان جدو دا جلالي لغا فاقينيا نيدانغاو wanta inni daanga'u tokko hin jiru jechaadha. Fakkeenyaaf jaalalli dhugaa yoo jiraate egaa jaalalli dhugaa onne qulqulluu qofa barbaada. Bifa hin barbaadu, maallaqa hin barbaadu. Namoonni tokko tokko jechaadha dhugaa jaalala dhugaa sitti fakkeessanii yeroo dheeraadhaaf si hojjan turanii yookaan namni sun na jaalata hin jettu yookaan nan jaalatu hin jettu garaatti cittuu hin qabdu jechaadha. Fakkeenyaaf nan jaalatu yoo jettu nan jaalatu yoo jechuudhaaf akka waan si jaalatu tokko sitti fakkeessee yeroo keessatti gubuu danda'a. Akkasumas immoo nan jaalatu jettee dhiisuudhaaf immoo waan si jaalatu sitti fakkeessa. Namoonni tokko tokko irree kan jaalala irratti dhaabbannoo yookaan ofitti amanamummaa hin qabne ni jiru jechaadha. Namoonni akkasii suni ofuma isaanii miidhu malee nama kamiyyuu miidhuu hin danda'ani. Fakkeenyaaf yoo nama miite boru yookaan cubbuu tokko nama tokko irratti yookaan raawwattu ta'e akkuma waanuma ofii keetii facaafattu hammatta waan ta'eef waan ofii keetii facaaste gadi baatee hammatta waan ta'eef boru chaansiin akkasitirree ati irra shamarree takka yookaan dhiiras taate shamarree takka kan miitu yoo taate borummoo shamarreen biraa akkuma ati nama kana miite sanitti borurree si miidhuu dandeechi. Dhiiras ta'e shamarrees taate immoo yookaan dhiira tokko miite ta'e borurree namni si miidhu akkasitti argamuu danda'a. Kanaaf jaalalli dhugaa irratti jaalala irratti qoosan hin barbaachisu. Yaggaa namoonni tokko tokko jaalala irratti kan qoosan jiru. Akkasis hin jira. Namoonni tokko tokko immoo walirraas fageenya. Fakkeenyaaf amma yoo fudhanne maskii fi mangee yoo fudhanne fageenya irraa wal jaalatan. Garuu waan onnee qulqulluu qabaniif fageenyi isaanii oduu isaanii daangessiin kutaadhaan oduu waliin daangessiin bakka jaalala dhugaa qofa. Amma maskii fi mulee jechuu kiyya. Maskii fi mulee akkuma ilaaltan ijoollee qaqqaaliiwwan. Dhugaa rabbi baay'ee tokko namatti tolu. Jaalalli isaanii aga dhumaatitti isaaniif haa ta'u jecha namoota biratti firree namoonni biratti firree fakkeenya akka irraa fudhatan ijoollee kana. Dhugaa maaliif jennaan jaalala fageenya irraa turaniyyuu taa'u amma kanoo akkanatti jaalalli dhugaa yoo jiraate obsii yoo jiraate wanta kamiyyuu bira geechaa jechaadha. Garuu yoo obsa qabaatte jechaadha. Obsa sanirratti akkasumas waan qabdu irratti yoo galateeffatte malee wanna harkaa qabdu kana bakka yoo galate jette wanta kamiyyuu darbitee argita jechaadha. Fakkeenyaaf namni tokko tokko osuma waan qabu harkaa qabu ofis kanannu miidhu jira. Kanaaf isiniin jira obsi yoo jiraate wanti kamiyyuu wanti yaadan kamiyyuu ni dhaqqabama isiniin jira. Akkasiin isin jira qaqqaaliiwwan koo egaa jaalalli dhugaa bifa hin filatu maallaqa hin filatu. Namoonni tokko tokko namoonni baay'een jechaadha dhugaa. Nama maallaqa qabu jaalallaa fi maallaqa namoonni tokko tokko amma nama maallaqa qabu irra filachuu danda'u jechaadha. Maallaqni gatii tokko hin qabu.
yoo jaalalli hin jiraanne jechaadha dhugaa rabbi maallaqa qabaate yoo jireenyi jaalalli hin jiraanne yoo gammachuu akkasis ni jira namoonni tokko tokko maallaqaanis laalanii kan wal jaalatan ni jiru jechaadha. Isaan kun jaalala dhugaa jechuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf namni maallaqa bifa laalee wal jaalate kuni jaalala dhugaa jechuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf mee bifa yoo fudhanne jechaadha. Fakkeenyaaf namni tokko uumama isaatirraa ka'ee yookaan umuriin akkuma jijjiiramu yeroo umurii isaa xiqqaa baay'ee bareedaa jennu. Oduma akkas jennu yaa xiqqoo namni yoo akkuma umuriin deemes ni jijjiirama. Yeroo san ikkoo jaalalli nama sanii bakka dhumee jiraa jechaadha. Bifa irratti waan ta'eef kanaafi akkasumas immoo isa malee osoo hin ta'in namni tokko guyyaa tokko mana isaati ba'ee miidhaan tokko balaan konkolaataa tokko isa mudachuu danda'a jechaadha. Yommuu san harki isaa tokko duu miidhamee, miilli isaa duu miidhamee, ijji isaa tokko osoo miidhamee jaalalli isaa sun achumatti hafaa jechaadha. Maaliif yoo jenne sababni isaatis namni sun jaalala dhugaa osoo hin ta'in bifa nama sanii ilaalee jaalate. Namummaa nama sanii osoo hin ta'in bareedummaa nama sanii ilaalee jaalate waan ta'eef akkasis hin jedhaa maallaqa yoo fudhanne immoo maallaqni jechaadha. Namni tokko maallaqa laalee yookaan ishiin maallaqa qabdi yookaan inni maallaqa qaba jedhee yoo namni tokko si jaallate guyyaa maallaqa laalee dhufe guyyaa maallaqni dhume saniin irraan dhaabbachuu danda'a. Kanaafi namni immoo jaalala dhugaa onneen qulqulluu ta'e bifti keenii darba. Jaalalli dhugaa immoo onneen qulqulluun akkasumatti waliin jiraatu aga dhumaatetti jechaadha. Kanaafi warroonni wal jaalattan onnee qulqulluudhaan wal jaaladhaadha. Isiniin jedhaa namoonni jaalalli dhugaa hin jiru yeroo ammaa jaalalli hin jiru warroonni jedhan jaalalli dhugaa ni jira dhugaa rabbi ni jira hin jiru osoo hin ta'e ni jira. Garuu kan jiru rakkoonuma biraadha. Fakkeenyaaf namoonni tokko tokko amma jaalala keessatti yoo kan namni tokko jaalate tokko jaalachuu dhiisuu danda'a. Fakkeenyaaf keessumattuu shamarran amma dhiirri tokko yoo gaafate yookaan ishiin jaalachuu dhiisuu dandeechi. Keessattuu shamarran jechaadha. Nama si jaalateetti heerumuu qabda. Nama ati jaalatte osoo hin ta'in nama si jaalateetti. Bakka nama si jaalalate fakkeenyaaf atirree yoo kan jaalala isaa hin qabu of amansiisa dargaggeessa seen ta'e namni kamiyyuu kan waliin jaalanne hin jiru. Namni kamiyyuu adeemsa keessa wal bara malee haruma tana jaalalli nama qabee osoo hin ta'in namni akkuma walitti siqee walitti dhiyaateen haala namaa hubannaa nama saniitiin akkasuma wal hubachuudhaan walitti dubbachuudhaan akkasiin namni. Jaalalli keessumattuu namoonni jaalala kana yeroo tokko tokko maallaqatti jijjiiru barbaadu. Jaalalli gabaadhaa bitamuu hin danda'amu. Jaalalli kennaadha. Kennaan immoo hiriidha kan Waaqayyo namaa kennu. Akkasis hin jira namoonni tokko tokko fakkeenya wal jaalatanii maallaqa naa ergii kana naa hiriidha. Jechuun maallaqa erguu maaltu barbaachisa? Jaalalli dhugaa koo maallaqa. Hin jijjiiramu, hin bitamu, hin gurguramu kennaa Waaqayyo namaa kenne qofa yoo ta'e maleedha. Akkasis hin jira namoota akkanaa yoo laaltan jaalala dhugaa tibiti. Namoota jaalala dhugaa hin qabne waa baay'eedhaan irraa baruu dandeechu. Akkas hubannoo isaatiif, dubbii isaatiif akkasis hin jira. Kanaaf namni ilmi namaa maal bifaan osoo hin ta'in, maallaqaan osoo hin ta'in yaada isaatii fi ilaalcha inni namaaf qabu saniin fi jaalala inni namaa qabu saniin madaaluu dandeenya. Akkasiin isiniin jedha mata duree kiyyaarraa kanumarratti xumuraa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomadhaa. Chaanaala kee sabiskiraayib laayik gochuu hin dagatinadha. Isiniin jedha mata duree biraa aga walitti deemnutti nagaan naa turaa. Isiniin jedha isinan jaaladhaa. Galatooma guddaa tokkoon isiniin jedha. Egaa kanan isiniin jedhaa chaanaala kee sabiskiraayib gochuu hin dagatinadha. Laayik gochuu hin dagatinadha. Isiniin jedhaa egaa kanumarrattan xumura. Kanaaf ga namoonni tokko tokko maallaqaafi
جالل أول برافيلو دانداوني كا جالل دي غا أوني كل كل قفا بربادا بفاين بربادو مالك إن بربادو نموني توكو توكو جي جالل لغا جالل لغا ستفاكيساني يرول إيرا نفسي وجنتوراني يو كان نمني سون نجالتين جدتو يو كان ننجالتين جدتو كراتي جدتو انقبلو جي جالل فاكين يو ننجالتو يو جدتو ننجالتو يو جدتو دف أكواس جارة توكو ستفاكيسي يرو كي ستقبو دندا أكسما سمو ننجارة تتئيسو دافمو واس جارة ستفاكيسا نموني توكو توكو ري كان جالالا راتي أبنو يو كان أفتا ما نمو مهين كامري نجرو جتانا نمونا كاسي سوني أفو مساني قد ميتو مالي نما كاميو ميتو هندانداني فاكين يفو يو نما ميتي برو يو كان جبو توكو نما توكو راتي يو كان راواتو تي أكو ما وان ما أفكي تفاج أفتو حمد توانتف وان أفكي تفاج أستي قديباتي حمد توانتف برو شانسي نكاسي تري أتي أرشا مري تكا يو كان إيرستاتي شماري تاكا كان ميتو يوتاتي بورو مو شمارين برا أكوماتي نما كان ميتي سايتي بورو ريسي ميتو دانتيجي إيرستي شماري ستاتي مو يو كان إيرتو كو ميتي تاي بورو ري نمني سي ميتو أكاسي ترغمو داندا كان أفي جالالي لغا راتي جالالا راتي قوسا نهي برباجيسو نياغانا موني توكو توكو جالالا راتي كان قوسا نجرو akasi sinjira namoni toko toko mo ole rais fagenya fakenya famma yo furanne maski fi mangi yo furanne fagenya rawal jaratan garu wan onne kulkulu qabanif fagenyi sani wudu sani dangesin kutada no dulu wolin dangesin bakka jalala duga qufaf